Haya, deebine egaa deebine yaadaa fi kana kanaas ni fuunaa irraan tana maaliif jennaan nutummaan yeroo hunda dubbachaa ooluu odoon ta'in namni keenya kun yaada waan qabuuf yaadaa fi kana kanallee irraa fuunee jechuudha. Limaza maal jettisi? Mee dhaabbadhaa. Haya, duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isinin jenna obboleeyyan kiyya isin hundaa'u baga nagaan dhuftani kanaafuu wanni irraa dubbannu obboleeyyan keenya kawalloodha gargaarsaa fi kun irraa dhaabbachuu hin qabu. Oromoon hundinuu waan waliif irratti walii galle na fakkaata yogaa beekaa cal jalaa jenne malee isin hundinuu ni beeytanii lolli irraa dhaabbachaa hin jiru. Kanaafuu isin hundinuu waan dandeeysanii walloo cinaa dhaabbachuu akka qabdan ammallee irra deddeebineeti isin yaadachiisin akka ni fanne isaanuu diina dura dhaabbachuu hin ifanne isaanuu harka hin kannanne nuti hifachuu hin qabnu jechuudha. Warreen akkanatti hifatnu kuni nuti warreen hidhannoodhaan waliin beeyne tana nuti warreen qawwee sodaannu kana warreen akkanumatti harka qullaa teenye firii Jawaar Mohammad firii Baqqalee Garbaa firii Maarree firii Hamzaa Booranaa joo kana gartanii mi warreen marxoo labaashii kana warreen gurdi labaashotni nutiin kun warreen akkanumatti harka qullaa qabsoo kara nagayaa jenne firii Jawaar Mohammad joo kuni nuti faayidaa takka illee hin qabnu. Nuti walloo cinaa dhaabbachuudhaan walloo gargaaruudhaan waboo gargaaruudhaan malee wanni takkalleen wanni dhufaan jiru. OMN'n focus wanni godhu qabdu akkaataa ummanni keenya ka Oromoodhaa waboo cinaa dhaabbatu akkaataa ummanni keenya ka Oromoodhaa walloo cinaa dhaabbatu irratti hojjedha. Tun dhugaan jirtu tana joolleen teenya tan achirratti dhidhihaattan hogga OMN irra dhihaattan doktara fakkaattan garuu hogga miidiyaa keessan irratti dhiyaatan ni iyyita waan biroo fakkaata. Laal wanni isin gootan yaada Facebook keessan irratti dhuftan sanuma khoottaatii wanni irratti nu fida OMN irratti nu khootta OMN irratti sanumaan khoottaatii achirratti nu wanni godha. Maaliif kuni miidiyaadha kuni akkanaa no atini afeeramte kanachirratti afeeramte san waan miidiyaa keetirratti jettu san OMN irratti khoottuuti jedhe. Irra guddaa namni keenya OMN kanarratti qalbii isaa fannisee jira. Akka waan OMN kun samiirraa gabbu'ee ummata keenya kaman hidhaadhaa jiru kana hunda hidhaarraa yaasuutitti ummanni keenya kun qalbii isaa tan OMN irratti hidhee jira. OMN irra garuu warreen undercover achi keessa jiran ummata dilas Oromoodhaaf laalatanii miti. Ummata qarshii irratti sammuun isaaniitun hidhamte jechuudha. Ummata dilas Jawahariifuu yaadanii miti. Warreen achi keessa jiran ni beekaman kan akka Farhaan Abdusalaam fa'aadha. Irra guddaan isaanii warreen fi undercover tattaanii jiran jechuudha. Isini galaami kana dhugaa jirtu walitti himuu qabna jechuudha. Dhugaa jirtu walitti himuu qabna. Kan walirraa achi wanni hin goone kan walirraa isin dhoysine dhugaa jirtu walitti himne karaarraa walirraa hiikuudha isinin jenna. Kanaaf OMN'n Oromoon ilmaan Oromoodhaa akka waboo cinaa dhaabbatan irratti hojjechuu Oromoonis dammayxee hogguu TV OMN laalaa oolu OMN maal jee jechaa oolu odoon ta'in waboo maal jee jeetti gurra kee kara waboodha. Abbichi OMN tolchee abbichi OMN lafa kaa'e mana hidhaadhaa jira. Warreen asirra jiran kaartoonota. Kaartoonni yoo ati waa itti naqattee yoo ati waa nu hojjedhu jettee malee siif hin hojjetu. Zahir isinitti himna. Abbichi silaa waan kana tolche abbichi silaa OMN tolche mana hidhaadhaa jira. Jawaar Mohammad Baqqalee mana hidhaadhaa jira.
hayyootan keenya warreen dhaaba adda bilisummaa Oromoo keessa turan mana hidhaadhaa jiran. Kanaaf isin wanni qaruuraa ijatti babaastanii qaruuraa jala teessaniif hin jiru. Ummanni keenya kun ummata waa sodaatu, ummanni hidhannoo dheessu, ummata miidiyaa OMN irratti illee ol bahee Oromoo hidhadhaa jedhuu sodaatu. Warreen afeeramtan ni afeeramtan, OMN titu afeeree soo ummanni kun yaada adda addaati qabaa. Namni yaada adda addaati waan dhufuuf nuti ummata kana keessummeessuu hidandeenya. Namu waan yaada adda addaa qabuuf namni kun gabrummaa keessa waan jiruuf kun waan addaatiin dhufa. Kanaaf ummata kana afeerree jettanii warreen silaa isin qoratullee kanan firaa deebisuu dandeessan ture garuu OMN silaa yoo isin lakki TV'n OMN dha waa'ee hidhannootii miti waa'ee akkanumatti Oromoodhaaf sagalee ta'uudha waan kanaaf bannee yoo kan jettanii waan kanaaf gartanii mi Oromoo tana gaccabsuu yoo feetanis warreen nuti achirratti afeerru sun bilbilaanis haa ta'u waan adda addaatiinis haa ta'u ummanni kun ummata namootan isaanii kakaasuu ummata hogga OMN irrattis haa dhufu telefoonaanis haa bilbilu Oromoo haa hidhadhaa hidhattan malee nuti hin bilisoomnu warra ja'urraahi kanaaf achirratti dhiyeessinee jettanii dura dhaabbachuu dandeessan. Isin galee kanaaf amma aktiivistoonni tokko ni jira warreen hogga miidiyaa isaanii irra tattaan kana teeraadhaan tattaan hogga OMN irra dhufan kan kootaa fi karabaattaadhaa fi kana ifiin hudhanii seenan jechuudha. Sun wanni hin fiddu sun Oromoodhaaf furmaata hin fiddu. Laayivii Feesbuuka keetii irratti kana teeraadhaan dhuftee OMN irra kootaan dhufuun ati beekumtii takkallee inni qabde yookaan Oromoodhaaf waa buustee siin hin jedhu. Walloo akka walloodhaatitti Oromoo walloo cinaa Oromoo naannoo 10 hundinuu isaa kana cinaa dhaabbataniidha. Amma deengadda Arsii fi kana keessa namootan dudu'aa jiran maaliif du'an? Isaaniitu hidhannoodhaan waliin beeyni. Isaaniititu ummata hidhannoo dheessu ummata harka mataarra kaayateetuma iyyuu jechuun faayidaa takka illee hin qaban. Anamma yoo amma namni Arsii keessaa du'e waa takka illee hirrifadhuuf. Maaliif? Namni hidhannoodhaan tolu ummata akka walloo kana yoo hidhannoo qabaatte diina keefraa deebisuu dandeessa. Bilaashumatti harka qullaa yoo duute. OMN yoo kagabaasu taate TV'n kun TV reefkaati sin jaammalle ittiin deebisa. TV'n TV reefkaati malee TV Oromoodhaa sagalee ta'uudhaan beekamee miti. Amma booda OMN yoo kadabarsitan taatan walloo dabarsa. Harargee fi Arsiidhaa fi Jimmaa fi Shawaa fi Kolkolee tana warreen hidhannoodhaan waliin beene warreen akkanumatti dudu'uu kana hin dabarsinaa nutti. Akkana jettanii TV irratti hin fidina. Kana isin dabarsuun keessan moohatamuu akka isaan waa takka illee hin dandeenye akka Oromoo waa takka illee hin dandeenye nu garsiisa jechuudha. Kana walloon mootummaadhaa wajji walloolu jirti mootummaadhaa waliin mootummaa naannoo Amaaraa bira kutteeti mootummaan guututti qaama guutuudhaan waan silaa qabuun walloo tana walloluudha jira garuu walloo rabbiin irra aanseeti walloo 2 fi 3 ummata goda keessa galchuudha jirti. Gartanii kana ummanni keenya kan Oromoodhaa kan naannoo biraa warreen hidhannoo dheessu kun warreen akkanumatti reefkii isaatis akka OMN irra dhufuuf fedhu kun kan akka Arsii fi Harargeedhaa kun oolayyiin ta'aniituma OMN eeggatan jechuudha. Deemiti hidhadhu hidhannaa taata deemaatii hidhadha isiniitu hidhannoon hidhanneehi isiniitu hidhannoo malee deemaahi biyya Arabaa mana hidhaa kana keessatti ustaanii tattaa'uudha jirtan. Sila arra Harargee keessaa namni hidhate, sila Arsii keessaa namni hidhate, Shawaa keessaa namni hidhate, Jimma keessaa namni hidhate. Dhugaa Rabbii mana hidhaa kana keessatti namni Oromoo akkanaa jee hin taa'u. Nama xiyyaatiitu mana hidhaa san keessa jiraa jee Abiyyiin yeroo san akka isin biyyatti ol galtan isin taasise jechuudha. Isiniitiitu ummata iftuffachisiise. Yoo isin iftuffachisiistan waa takkallee
wanni godhu hin jiru jechuudha inni garuu naftanyoonni nagayaan biyya isaanii galaa jiran keessaa filatamanii jechuudha keessaa filatamaniiti nagayaan naannoo isaanii galuudhaatti jiran sababa keessanii bar walloon kanaannoo isaaniitti ol galuu hin dandeenye silaa isin hidhattanii walloon naannoo isaanii san nagayaan ol galti nagayaan kan maaliif hin goone maaliif walloo cinaan dhaabbanne maaliif hin hidhanne isin yoomi kan isin hidhattanii akka oromoo walloo tanatti iftaatanii deemtan fitti himaa dhugaa jirtu fitti himaa warreen OMN niira jiru irraa hin qaanfatinaa ummata akka keessanii warreen nyaatee dhugu warma akka keessaniiti itti himaa dhugaan jirtu itti himi hayyuudhaatiitu nurraa hidhamee jira hayyootan keenya mana hidhaadhaa jiranii dirqama isin warreen achirra tattaa'u 2 fi 3 achirra sheer gootanii girjettanii lallaaltanii girjettanii gaddine gaddaatiitu nutti dhufe jettanii arsii black day harargee black day jechuun faayidaa hin qabdu jechuudha wanni isin beektan duraanuu arsii black day fi harargee black day shawaa black day jimmaa black day walloo black day wanni jaamaan jiru walloon dhiigaan deebisti jechuudha isin warreen gurdii uffattan bilaashumatti firii Jawaar Mohaammed jechuu firii Baqqala Garbaa firii Hamzaa Booranaa jechuu dhaabuudha qabdan dhaaba hin je'inaa tana gana yoo hidhattanii hidhannoodhaan diina firaa deebistan malee maaqamni irra darbamee jira yoo qabeetan taateen Abiyyii fi Isaayyaas Afwerqiidha maaqamni irratti darbamee jira akka isaan biyya takka illee hin sossoone jechuudha akka isaan walgahii takka irratti illee hin argamne asii ka'ee Abiyyiin Suudaan dhaquu hin danda'u walgahii addunyaa tana hundarra ugguramanii jiran jechuudha tun isteeppii takka jechuudha akka isaan bakka takka illee hin sossoone garuu wal bira dhaqanii Abiyyiin Eertiraa dhaqee Isaayyaasiif buna qicuu namni isa dhorkuun jiru kana booda maaltu as aanaa laaluudha qabdan jechuudha ammoo walloon gargaarsa feeti jaalattanuu jibbitanuu isinitti himna nuti amma walloo viidiyoo nutti gad hin dhiisinaa footoo nutti gad hin dhiisinaa waa takka illee nutti gad hin dhiisinaa jennee itti himaa jirra godhaa jiran maaliif wanni sun akka isin rakkoo fidduu itti himnee jira isaan illeen arkanii jiran wal dhageyan godhaa jira waan kana inumaatu ilaalame kalee fi dheengaddaa fi kana waa takka illee wanni Facebook irra gadhiisame hin jiru namuu injifannoo walloodhaa keessaan laalleetu maashaallah jechaa jira alhamdulillah jechaa jira garuu naftanyoonni hoo iyyuudhatti jiran kan akka eenyu faadha dhaabbadha isiniif wanni goona yaa wamee usaa akkam na goggoree hoo huno dhugaan jirtu kana jechuudha namtichi dheengadda Jawaariin ajjeesaa ji'ee ture sun arra amaaraa ko የለም አልታጠቀም ለገያ መከላከያ ለገያ ከአቅሜ በላይ ነው ኦነግ ብሎ ወደ ኋላ ሲመለስ ሚኒሻ ገትሮ ሲዋጋ የአጣዬ ሚኒሻ ገትሮ ሲዋጋ መከላከያ ኦነግ ከአቅሜ በላይ ነው ብሎ ሲመለስ እዚህ ጋር ነው እኮ እኛ ስለፈልፍ አልሰማ ብላችሁ ዛሬ ይውላችሁ አያችሁ ቅማንት እንኳን የግብጽ ባንዲራ ይዛ ግራና ቀኝ እያውለበለበች ጎንደር ስትወጋ ነበር ያሳዝናል እንጂ ስትፎክሩ ነበር
እኛ ማንም አይችለንም የቻ ቱራኒ በር ኡመኒ ኩን ገሩ በር ወሎን በር ጉቱtti illolle bar wallo nam lama fi sadiditu ummata kana yisiisu jira bar nam lama fi sadi dubbiin bar heddummina odoon ta'in tooftaa lolaa beekuudha bar tooftaa lolaa beekuudha walloon dhuftee Jawaar Mohammad maneedhaatii baastee isinin qaanyeessin arsiif arge warreen OMN maal je OMN reefka keenya akkamin nuuf himattansin warri jehu kuni wallooyyeen isin qaanyeessuudhatti jirti takkittiin ta'e gargaarsaan cinaa dhaabbachuutti hin jirtu arsiin eessi hirtame gargaarsaan wanni ati walloodhaa goote ni jira hin jiru hanga dheengadda Harargeen goote sanuu hin goone Jimma gargaarsaan wallo cinaa dhaabbachuu jirta dhaabbachaa hin jirtu hanga dheengadda Harargee goote sanuu hin goone beekaa cal jettan because isin ummata hidhannoo fedhuu miti ummata TV laalu malee ummata faayida takkallee qabu miti arsiin hin jirtu af bichaa naachu hin jirtan maallaqa baasuun feena moo maali qoy maallaqa baasuun feetu arsi afaaniin iyyuu feeta afaaniin iyyuudhatti you are number 1 booyuudhatti number 1 idha TV irraa bookkisuudhatti number 1 live irraa bookkisuudhatti number 1 garuu maallaqa baasuudhatti izzigaan ommiyaasaa akka gad arsi maallaqa baasaagaa maallaqa baasaa wallo cinaa dhaabbannaan ba'af saayihoon batakbaar ነው afaaniin odoon taane hujiidhaan agarsiisuu danda'uudha qabdan hujiidhaan Jimma maallaqa baasaa wallo cinaa dhaabbannaa Jimma hoggaan hin jiru Jimma hanqanuuti Oromoodhaa jettu gartanii hanqanuuti Oromoodha jettee Oromummaasiitiin nu wajjin jirtuun baana Jimma tana keessa sabootan adda addaati jiraacha keessa kanaaf warreen nuti Oromoodha jettan walloo dhiira walloo tan dhiirota nafxanyaadhaa boochisudha jirtu tana cinaa dhaabbadha walloo yoo isiniif dawaa taate malee isiniif summiidhaa miti walloo jechuun akka addunyaa maaskii koronaa afaan kaayattee deemtu kanatti walloonis maaskiidha nafxanyaa isinirraa dhoorkuudhatti jirti nafxanyaa isinirraa dhoorkuudhatti jirti gartanii walluma tanaafi onagnaachoo ምናምን ናቸው የቻ መቃባሱ ፊት ጀረ ማሊፍ ወሎዳ የቹን እቲ ኡልፋቴ አማሬ ሰምኒ ጉዳሱን ወሎዳቲ ቱከነ ንጎዱ ጅራ የቹን ኢሳኒፍ ዱአ ዋንተ ሄፍ መቁመሳኒቱ ኻሰኒ ፊት ያሙሌ ሶዳተን ጀቹዳ ዲረ የቹን ተነጋ خناف Jimma maallaqa baasi ጋ አይ ቃኝ ዳበር ቃኝ ሆጋ Hararge maallaqa tikishasan kuma 45 fi dibashan hogga isin khanite isin cal jettan maaltu nama dhageema yaa jarana oromummaa nuti walii qabnu khanuma lakkaa isin ummatuma afaaniin iyyuu hin jirtan malee lakkaa kan yoo dhiirtilleen cal jette badhalaan sossoodha qabdii yoo dhalaan teessan cal jette dhiirtilleen sossoodha qabdii bartun eebiidhaa gam lamaan callisuun eebiidhaa dhiiraanis callisu dhalaanis callisu manguddootan keessanis callisu kun maal hajjannuun yaa maal kan jaamu kuni walloo raa callisuun keessan akkamitun bartun qaanyiidhaa isiniif du'aa tuni arsiidhaaf du'aa walloo raa callisuun kee kan maallaqa walitti baastee hunoo nutis hanqanaan isin cinaa jirra hunoo wanni nuti qabnu hunoo kanaati jettanii walloo cinaa dhaabbachuu dhabuun keessan akka arsiitti isiniif du'a mootaachuwaal yellaachuu hin jirtan dhugatti afaaniin iyyuu odoon ta'in hujiidhaan agarsiisuu danda'uudha qabda abbaan feete aada abbaan feete dhiisi hin jirtuun sin jaarsi afaaniin iyyita malee hujiidhaan nu agarsiisuu danda'uudha qabda yoo maallaqa baasuun feene taates lakki nuti maallaqa baasuun feenu jaati hima dhugaan jirtu tanumaati maallaqa baasuu hin feenu jaati hima dirqama gaafa Jawaar jiru maallaqa ni baastaniiti arra maaltu maallaqa baasuu isin dhorka gaafa Jawaar jiru maallaqa ni baastan Haile Gabrasillaasee gaafa san ni fiidan Jawaar hidhannoodhaan alatti firii Jawaar Mohammad jechuudhaan
firii baqqala garbaa jechuudhaan nam tokko ka dubbii teessan tana wahitti hisaabuun jiru. Abbaan feete aaruu dandeessa, abbaan feete dhiisuu dandeessa. Adiidhaan sitti himu jira. Adii irraa baqayseetiin isinitti himuudha jira. Arsii Jimma waan isin taatan akka isin maallaqa baasuu hin feene, Shawaa akka isin maallaqa baasuu hin feene, akka isin Oromoo tana cinaa dhaabbachaa hin jirre, akka isin dantaa hin qabne isinitti himuudhatti jira. Zaayideen isinitti himuudhatti jira. Isin wal qaanfadha. Isin yoo wal qaanfattanis hidandeessa. Maaliif ummata odoo duuti itti deemtu wal qaanfatu gartanii aboo hiiki jalaa hiiki sitti dhufu jirani ummata waliin hin jirre. Ummata odoo kanatti ilaalu du'a ofirratti dhaggeeffatu jechuudha. Isin namni waan ta'eehu haa xiqqaattu haa guddattu obboleeyyan ifii kana cinaa dhaabbachuudha qaba. Obboleeyyan keenya kana cinaa dhaabbachuudha qabdan. Sheekotiin teenya Walloo cinaa dhaabbadhaa. Walloo cinaa dhaabbadhaa. Warreen diyaaspooraa kan biyya faranjii kana keessa jirtan laayiviin hin barbaachistu kana. Laayiviin isin dubbattan Walloo cinaa akkamitti dhaabbannaa qofa kanarratti hojjedha. Gargaarsi Walloo cinaa dhaabbachuu qofa. Gargaarsi mee isin wanni nuti dubbachuu qabnu akkamitti rasaasa bitannaadha. Akkamitti Walloo tana manneen isaanii bikkatti deebisnaadha. Akkamitti daa'imman faffacaan kana walii qabannaadha. Akkamitti ilmoo haadhaa fi abbaan irraa duute tanaaf nama goonee nama saniin maallaqa kanninee fi daa'imman kana nuu qaban irratti hojjannaadha. Kana jechuudha. Malee afaaniin iyyuu afaaniin Walloon akkana nuu goote jechuu odoon ta'in yoo hojiidhaan cinaa dhaabbattee Walloodhaan si cinaadhaan jiraa jetteeni hamila itti goote qofa jechuudha. Hamila itti goote. Hijibaan ammoo waa takkillee Walloo cinaa hin dhaabbatin nutis Walloodha nutis akka wanniidha. No hin jiru. Hojiidhaan agarsiisuu qofa. Akka nafxanyaa wal cinaa dhaabbattee hojiidhaan nama cinaa dhaabbattu kanatti hojiidhaan nama cinaa dhaabbadhu. Harargee qofaatiitu waa baase maanta kan nuti garre. Harargee qofa kan baaste 45,500 qofa baaste. Akka Oromoodhaatitti jechuudha. Akka Oromoodhaatitti tan baaste isiidha. Tun ammoo hin baasne jechuudha. Warreen Saawudii keessaa ifi biyya biraa tana keessaa hin baasne isin. Hin baasne gaanatti as fidaa baasnee jira yoo kan jettan taate nutti as fidaa. Dhoo isaanuu silaa baasanii hidhageenya. Dhoo isaadhaanuu hin baasne ree. Hin baasne. Arsii maal taatee hin beene gaa. Arsii nuti Oromoo dheettaa miire. Hogga waa taata waaqoo guutuu himattanii miire. Eega isin waaqoo guutuu irraa taatan Walloo cinaa dhaabbachuu danda'uudha qabdare. Maallaqa as baasuu danda'uudha qabdare. Yoo shamarran illeen usan dhiirti callisuu hin qabdu. Yoo dhiirti illeen calliste shamarran callisuu hin qabdan. Tun shamarran teenya taarsiitiif qaanye dhagaa. Yoo dhiirti teessan illeen cal jette shamarran teenya taarsii Walloo kanatti ilaalaa isin callisuun keessan dhugatti isiniif qaanyiidha isin. Isiniif qaanyi. Dhiirti teenya taarsiidhaa tun hin baastu ni beeyna. Dhiirti teenya taarsiidhaa afaaniin iyyiti ni beeyna. Garuu shamarran teenya taarsiidhaa baasaa isin. Shamarri teenya taarsiidhaa isini mootarri dhiiraati. Isini mootarri dhiira arsiidhaati. Dhiira teessan tarafte tan agartanii mi khaasaa hirribarraa. Khaasaa. Dhiirti arsiidhaa hirriba jirtiiti. Shamarran teenya tan arsiidhaa dhiira teessan tan arsiidhaa tan hirribarraa khaasaa. Please. Khaasaa. Khaasaa. Shawaayyee hirribarraa ka'uudha qabda. Hirribarraa kaatee ifi Jimma hirribarraa kaatanii Walloo cinaa dhaabbachuudha qabdan. Ummanni kun dantaa isaaniitiif miti kan qabsaa'uudhatti jiran. Dantaa teessaniifi Walloo akka Walloodhaatitti akka Walloo cinaan tokko nafxanya galte sanitti isaanis nutis isinirraa tokko jaanii isaanii galanii calja'anii ilaaluu calja'anii taa'uun dadhabne bara. Arra Walloon harka kannatte jechuudhatti isin warra Jawaar Mahamadetti du'a murteesse jechuudha. Yoo dhugatti arraan tan Walloon guututti qabamtee yoo Walloon dhuunfaa nafxanyaa jalatti hafte nagayaan dhufanii
Finfinnee tana odoo isin agartanii Jawaar Mohammadii fi Baqqaleedhaa fi warrootan hayyootan keenya kan maneedhaa keessa jiran hunda isin duratti fannisan. Nafxanyaan safaataa hin beetu. Nafxanyaan qaanyii hin beetu. Nafxanyaan addunyaatiitu nu arkaa hin beetu. Ummata odoo isin agartanii waa meeqa godhu jechuudha. Hanqa nuti walloodhaan viidiyoo waan gootaniif kana gadi hin dhiisna jennee itti himnu kanallee isaa walitti himan. Isaa waan godhan ifaan ifatti sitti himan. Sun nuuf maaliif nu gargaarti sun. Wanni isaan gadhiisan sun nuuf gaariidha. Ammoo teenyata gadhiifamtutuun gaariidhaa miti. Maaliif? Isaan qaama mootummaatirraayi. Mootummaadhaatitu cinaa dhaabbachuudhatti jira. Isaan ummaanuu mootummaadha. Humna qilleessaa isaantu harkaa qaba. Waa hunda isaantu harkaa qaba. Nafxanyaa tan. Gartanii? Ammoo isaan waan godhanii fi kana baasuun isaanii sun nuuf gaariidha. Maaliif akka nuti itti qophooynu, akka nuti waliif laalannu, akka nuti walloodhaaf rifannu, akka nuti walloo cinaa dhaabbannu nu taasisti jechuudha. Gartanii? Kanaaf akka walloon daranuu hidhatu taasisti jechuudha. Daranuu akka walloon hidhatu taasisti. Kanaaf jaalattuus jibbituus dirqamaatiitu si godha jechuudha. Walloo cinaa dhaabbachuu. Walloo cinaa dhaabbachuun dirqamaatiitu si godha. Harargee gargaarsi isin gootan sun hin geenye. Tun harargeedhaaf arraba. Gargaarsi humni 45 fi 500 sun harargeedhaaf arraba. Sun ifa rabsiisuudha jaamti. Maalleen sun xiqqishaadha. Maalleen sun xiqqa. Maallaqa xiqqaadha maalleen sun. Harargeen Saudi Arabiyaa tan guututti keessa jirtan. Walitti qabdanii waan dandeessanii cinaa dhaabbachuu danda'uudha qabdan. Maallaqa xiqqishaa akkasiisan ol baastanii kaameeraa dura deddeemuun nuuf qaanyi dhagaa. Nuuf qaanyi. Hin taane sun. Ol bahaati hanga hafe itti guuta. Hanga hafe itti guuta. Akkaataan isin itti deemtan waan gaariidha. Akkaataan isin itti walitti qabdanii dura taa'aa keessanitti kannitanii dura taa'aan keessan kan harargeedhaa manguddoodhatti kanne sun waaw. Hedduu nama gammachiisa. Hedduu nama gammachiisa jechuudha. Bifa kanaan Oromoon tuunillee yoo walitti qabdan bifa kanaan akka harargeen goote san godha. Dura taa'aadhatti kannitanii dura taa'an keessa kaayatee hanga fedheraachi jee hanga kaan godhuudha odoon ta'in fuuluma namaa san duratti fuula kaameeraa san duratti waan silaa namni itti kanne san fuudhee manguddoo salaattu, manguddoo rabbi beeytu, manguddoo amanamtuudhatti kannee jalaa hiikuu qofa jechuudha. Lakkee kun dura taa'aa keenyaa, dura taa'aa Arsiitii, dura taa'aa Jimmaatii, dura taa'aa Shawaatii jettanii ibliisota hundatti kannitanii maallaqa miskiinaa walitti qabame fuudhanii yoo cinaa tokko keessa kaayanii cinaa tokko kun hanqana malee hin jiru jaan kuni rakkoodha jechuudha. Kuni wal cabsuudha jaama. Kuni akka walloon lafarraa hin kaane godhuu ga'amti jechuudha. Kanaaf yoo gootan akka harargeessan godha. Akka harargeessanitti waan walitti qabdan walitti qabaatii dura taa'aadhatti kannaa dura taa'an manguddoon tan teessu ni jirti. Manguddoo fuula dura teessu sanitti fuudhee itti kannee akkasitti keessanis fuudhee itti kannuu qaba jechuudha. Akkasi. Heerummaan koominiitiitu akkasi. Heerummaan koominiitiidhaatiitu akkasi. Kana jechuudha. Ammoo harargee wanni isin kannitan sun gahaadhaa miti. Hin geenye ganaadha. Hanga nafxanyaan tun kuftu waan baastan baasa. Hanga nafxanyaan kuftu. Hanga nafxanyaan kuftu waan baastan baasa. Amma namichi kun dheengadda fokkoruu ture bar. Naannoo isaanii san keessa deddeemuu ture bar. Jawaar fa'a ajjeesuudha barbaaduu ture bar. Hogganoota isaaniiti walitti dhihaatee wanni inni hin godhin hin jiru. Inni kun. Inni kun dhageeffadha. የአብይን ቂጥ መድረሱ ቅርታ አድርጉልኝ ለዚህ ቃል dheengadda abbichuu jechaa turan.
የምትፈልጉ ሜቢ እነዚህ የውላችሁ በአማራ ትግል ላይ እስከ ዛሬ ድረስ ከላይ ሆነው ዳምሲ ሁን ጆሌ ተኛ ተጅማቲ ብለያ ጆሌ ተኛ ተጅማዩ ጉራ ቀባተን ኢሲን ስላው ጉራን ቀብደኒ ወሬን ብልጽግና ዳኹን ጉራ ሆላ ብራ ካይተኒ ደምተኒቲ ጉራ ሆላ ዳዋን ኢፍራ ኸይሰኒ ደምተኒፍ ዋተከለን ደገይሰን ደገይፈዳ ኹኖ ማላ ከይስኒ ደብሳ ጅሩ ኢሲ ወሬን አብቹኮ የተን ኡኖ ማለት ሲን ጀቻ ጅራ ነብቺ ማል ጀቻ ጅራ ዱራን አብቹ አኩማ ኸይሰንቲ ፋርሳ ቱራን ኡመኒ ገመ ነፍጠኙማቲን ዮት ድፈን አብቹ ኸይሰኒ ሲን ቤኸን ጀቹዳ ሂምቤኸን ከናፍ ኑቲ ኦሮሞ ደጀይቲ ቀልቢ ቴቲቲ ሂሚቲ አብቹ ነፍጠኝቻ ሰቦና አማራ ፋርሳን ኦሊኒቲ አዝዴቢ ቀልቢ ቴተና ገመ ኦሮሞዳ አዝዴቢሲ አዋኒን ዱበዱረቲ ኢፍተሄቲን ዱበደማስ akka khaysanitti walirra qaqqabuun hin jiru nabira dhodhoysuun hin jiru nabiraan isi waliif dhoysa annabira dhoysaan hin jiru wama isin qabdaniin isin hin jaan oromo hunda maalif isiniin arkaa baran isiniin arka sossoyisi isin sossootan sossoyinsa akkamii wanni isin baasta waan akkamii ni garraa afaaniin iyyuu ni beeytan garuu hin baastan maallaqa baasaa walloon arraan tana waan dalayde guutu obboleeyyan isaaniitiif ol ergaa jirti bar akka obboleeyyan isaanii hidhannoodhaan hidhatanii diina itti firaa dhorkan kana godhuudhatti jiran walloon takkalleen arrata maallaqa fuutee keeshasii keessa kaayachaa jirtu hin jirtu jechuudha maaliif dura namni lafa saasan qulqulleessa jechuudha hojjetanii maallaqa isaaniitiin eessa galan bikitti galan hin jiru dura qulqulleessanii lafa isaanii san qulqulleessanii eega ummata kana lafarraa kaasan achi booda biyya isaanii sanitti ol galanii taa'uu danda'an jechuudha kanaaf gargaarsa dirqama isinirraa eeggachaa jiran jechuudha walloon tana godha walloon obsaan taa'uudhatti jirti warreen takkaa isinitti dubbatinii jira warreen ifuma isaaniitiif isinii kana laalanii akka isinii kuni walloo cinaa dhaabbachaan jirtanillee hin jirrellee isin arkanii jiran akka isin afaanumaan iyyitan isin arkanii jiran garuu viidiyoodhaa fi suuraa takka beekaa gadhiistan jala kan isaan kana cinaa dhaabbachaa hin jirre kan walloo cinaa dhaabbachaa hin jirre viidiyoodhaa fi suuraadhaa fi kana gadhiistan beekaa jala isaan irratti waan biraa yaaduudhaaf isaan ficcisiisuudhaaf eega waaw walloo teenya akkan san jechuudhaa miti qarshiidhaan cinaa dhaabbadhuuti yoo akka tasaa gadhiistellee gadhiisi garuu gadhiistee daqiiqa lamaaf ammoo gadhiis hoggaan siin jee ifumarratti ilaali ala gabbaa soodoon ta'in ifuma keessumatti ilaali sii galee keessa ilaaliiti wanni godhu cinaa dhaabbadhu walloo cinaa dhaabbadhu dhiira hidhannoo beetu cinaa dhaabbadhu dhiira rasaasa dha'uu beetu cinaa dhaabbadhu waboo cinaa dhaabbadhu oromoon hundinuu waboo cinaa dhaabbachuudha qabdan kana booda khalaas dhumee jira jaalmaaroo agartanii jirtan lafti inni akkasitti keessa geeraru sun eertiraadhaa miti asirratti daawud ibsaadhaa galatoomuu qaba dhugaa rabbi umrii isaa nu haa dheeressu rabbiin nu haa dhiisu jaarsasan maaliif jennaan daawud ibsaadhaa irraan tana duraan isaatiitu shaamaa shidee ayyaana woboodhaa kabajaa ture arra garuu ilma isaatti dabarsee jira maasha Allah aleek rabbi si haa dhiisu ati ilma isaa jaalmaaroodhatti dabarsee jira sii galee wallaggaatu nan bikka tanan naa taati bar maaliif jennaan akka oromoo taanii akka harargeedhaatiif akka arsiidhaatitti iyyuu tanan beetu wallagga bikka tanatti hedduun jaaladha wallaggaa maaliif waan hojjetan suutatti waa firraa laalaa maaltu badaa maaltu tolaa jaanii waan hunda firraa laalaniiti waan godhan jechuudha
gartanii mi akkana jechuudha kuno bilchinni jechuun akkana wallagga hogga waa gootu keessaan waa hojjetti isiin harka lafa jalaatiin waa hojjetan nama isaanii kana cinaa hogga dhaabbatan harka lafa jalaatiin nama isii kana cinaa dhaabbatti maas wallagga gargaarsi godhamu hundinuu harka lafa jalaatiin godhama maaliif gargaarsi oboodhaa yeroo hedduu ol hin baane ni beeytanii wallaggaatiitu deemuudhatti jiraan shufeeraatiitu isaanii shufeerri silaarraan tana Arsii fi Harargee silaate hin jiru Arsii fi Harargee silaate arra shufeerri wallahi hin jiru na amanaa afaan guuttadheetiin isin hin jaa afaan guuttadheetiin isin hin jaa Arsii fi Harargee silaataate wanni isaanii qilleensa irra jirti oduma isaan oofanii oduma isaan OMN itti geessine OMN addunyaadhaaf haa wanni jedhu addunyaadhaaf haa gabaasu oduma jaanii isaan OMN dhaan barbaadaniiti wanni isaanii jalaa facaati jechuudha gartani kun wanni isin jalatti hiriirtan walloo fi wallagga jalatti hiriira walloo fi wallagga jalatti hiriira daawud ibsaadhaa silaarraan tana wallagga ta'uu baate خلاص nyaadhamnee jirra hayyoottan keenya kun agartanii jirtanii mi Arsii raayis agarree jirra Harargee raayis agartanii jirtan Harargee raayis agartanii jirtan Arsii raayis agartanii jirtan kun jeneraal keenya jechaa ture Arsiinis kunis Harargeenis maarree keenya jechaa ture bineensa gurraachisan eenyu maqaan isaa eenyu jettaniisa eenyu jettanii namicha san kharuufsan ka dukkan keessa dhaabbatu mul'anne sun kan hogga dubbatu gorora firra gadhiisu san dhawdhawu godhe kan abiyyumaan gammachiisaaf paarlaamaa keessa taa'ee ka afaan amaaraa hin beekne afaan amaaraa caccabsu san jaarsa baala geessan kan akkasii sanfaaraatiitu Harargee bikka bu'ee daawud ibsaafaa angoorraa kaasee waan adda addaa irratti hojjechuu ka'e jechuudha ummanni yoo sin jaalatin ummanni yoo sin filatin ati daawud ibsaatitti ija babaasteefu dhiisteefu waa takkallee wanni daawud ibsaa godhuu dandeessu hin jiru jechuudha waa takkallee daawud ibsaati yoomuu taanaan dhiirti waan daddalaydeeti cal jettees yaa'ustee teessii jechuudha bikka sanitti galatoomuudha qaba daawud ibsaadhaa dhaaba adda bilisummaa Oromoodhaa asiin eeyidee bikka silaa inni barbaadu bikka silaa hawaasni barbaaduun geessee taa'uun kee jiraadhu siin jenna boo fayyaa ta'e umriin ta'e haarayaati asiin galee kanaaf yeroo hunda ji'arraa yoo dandeessan woboo cinaa dhaabbadha waboodhaa fi walloo cinaa dhaabbadha Harargee fi Arsiin afaaniin iyyuudhaa miti nuti akka isin afaaniin iyyitan ni beekna akka isin hogga iyyitan gurra keessaniin waa hedduu namarraa wanni gootan ni beekna akka isin iyyitan ni beekna iyyuun faayidaa hin qabdu hojiidhaan naman agarsiisne shawaa walloo fi wallagga cinaa dhaabbadhu jimma walloo fi wallagga cinaa dhaabbadhu haa ndee min nakkaachuun naanta isin warreen fooxaa uffattan kun gurdi labaashochiin warreen gurdii uffattan kun walloo fi wallagga cinaa dhaabbadha maallaqa baasaa dhiirti tan mataa nama wal qabachiistu ni jirti isin galee maallaqa keessan baasaati dhiirti haa mataa ol isin qabachiistu walloo fi wallaggaan hafuura baafachaa jira arraan tana nutiin kun haa galatoomanii gartanii arra wanni arraan tana naftanya aarsuudhatti jira makonnin maaltu aarsuudhatti jira arraan tana makonnin ልሙጣን በመልበስ እኮ አይደለም ኢትዮጵያ የምታድናት ሲገሌ ልሙጣን በመልበስ አይደለም አማራ የምታድነው እነሱ ግን አረንጓዴ ቢጫ በመልበስ ኢትዮጵያ ማዳን ይቻላል
አረንጓዴ ቢጫን በመልበስ አማራን ማዳን ይቻላል። አረንጓዴ ቢጫን በመልበስ ኦሮሞ ማንበርከክ ይቻላል። አረንጓዴ ቢጫን በመልበስ ወሎና ወለጋ ማንበርከክ ይቻላል። ግን ወሎ ለማለት ስላልቻለን ኦነግ ብለን ሰይመናቸዋል ወሎዬዎችን አከስ jecha jiran jechuudha gartanii woboon achi keessa jiru bar woboon naannoo amaaraati maal godha gaa naannoo amaaraati maal godha woboon kan achi keessa jiru walloodha bar dhiira wallootiitu achi keessa jira sanuu bar qotee bulaa bar qotee bulaa sanuu laala dhageeffadha በሙሉ ወይ ቅማንቶች ደግሞ ከኦነግ ጋር ትስስር ያላቸው በሙሉ ናቸው። አማራ ታጋይ የለህም፣ እመነኝ፣ አማራ ታጋይ የለህም፣ እየተበላ ነው ያለው። አዎ እዚህ በየቦታው እንደ አንቅናችሁ መጥፋት አለባችሁ። በተለይ ከዚህ ትግል አሁን አብይ ከመጣ በፊት የነበሩ ታጋይ ተብለው በየቦታው ስማቸው የሚነሳ ሰዎች በሙሉ እመነኝ አማራ ታጋዮች አይደሉም። አንቅረህ እነሱን ተፍተህ አዲስ ታጋይ ካላስክ አማራ ማለቅ ነው። ይሄንን በደንብ ማወቅ አለባቸው። እነሱ ናቸው አሁን አብይ ስር ተለጥፈው የሚፈልጉትን ስራ የሚሰሩት። ይደመጥ እዩ ምን እንደተፈጠረ እየተናገርን ነበር። መከላከያውን ሪፎርም ብሎ ያንን ሁሉ ነገር ሲሰራ እባካችሁ አቅመ ቢስ ሊያደርገው ነው። የሚሰገስገው ኦሮሞውን ነው የሚጠራው። ስልጣን ላይ የሚያስቀምጠው ከውጪ ኦሮሞ ደም ያለውን ብቻ ነው እየመረጠ እና ይግባችሁ። ሰውየው ኦሮሞ የሚባል እኮ የለም። ኦሮሞ እኮ አንድም እኮ ስልጣን ላይ እኮ አይደለም ያለው። ወኒ ኦሮሞቴ ጉቱን መኔዳዳ ጅርቲ ሲገለ ኑቲ ኦሮሞን ጉቱን መኔዳዳ ጅራ ኦኤምኤን ቶክቸ ቀምኖ ጭኸሳ ባሰኒ ጅረን ካሜራ ኦኤምኤን ዳ ሜሻ ኦኤምኤን ጉቱቲ ነፍጠኛ ዳቲቱ ኢtti fayyadamu jira bar isaatitu itti fayyadamu jira yeroo isaatiibiin waan takka dubbate abiyyiin akka waan san guututti hojiirra oolchu beekuudha qabdan ilmaan oromoodha guututti beekuudha qabdan waan hunda ka godhu eenyu isaatiibiidha isaatiibii jechuun kan abiyyiis amrii itti kan abiyyiin isaatiibii maal je'ee malee miidiyaan amaaraa maal jeen jedhu miidiyaan Itoophiyaa maal jeen jedhu miidiyaan OBN dha maal jeen jedhu isaa TV maal je'edha qofan banni isini galami wanni isaa TV'n dubbatte khalaas amma dura ጀዋር nu haa hidhamu ጀዋር ይታሰርልን ጀዋር ይሰቀልልን ጀዋር ይገደል አጫሉ ይገደል አጫሉ ይታሰር ከጀቻ ቱረ ኢሳኒ በር ኦኤምኤን እንዳውም ጭራሹን መዘጋት አለበት ማሊፊ ዋይ ቅማንት ደበርሳ ቱረኒሚ አከሲ በር አማ ማሊፍ ነምጭ ባለጌን ኮኒ ዋይ ቅማንት ታሰው ማሊፊ ኦኤምኤን ዋይ ቅማንት ደበርሳ ቱረ ረኮ ኡመተ ቅማንት ቢኸነኸና ዋን ኢሳኒ ረግሄ ፊኸነኸና ደበርሳ ቱረ ሲገለ ሰኒፊ ኦኤምኤን ኸነ ጭኒነኒ ቀበን ጀቹዳ ዋን ብሮቲ ሚቲ በር ሚዲያን ኦኤምኤን ወንኒ ጎደን ጅሩ በር ጀዋር ወንኒ በለይሰን ጅሩ በር አከ ጀዋሪቲ ጀቹዳ አከ ጀዋሪቲ ወንኒ ጎደ ሂንጅሩ ገሩ ወንኒ ኢሳን ኢሰ ጭኒነኒ ቀበኒፍ ደንዴቲ አብይራ ቀባ ደንዴቲ ኡመተ ስላች ኸሰ ጅሩ ሁንደራ ቀባ የቹለ ጀዋር ገርተኒ ኦሮሞማ ሳቲቲ ነማመኑ nama waan oromoo kana sharafee dabarsuu hin feene kanaaf amma warreen duraan isa jala deemaa turan hundi isaanii hattoonni hundinuu jaraa garagalan jechuudha hundi isi dabballee taatee jirti tuun bitamtee jirti tuun waan adda addaa keessa taatee jirti jechuudha gartani kana jechuudha ammoo fuulduraafis wanni godhuu qabdan warrootan akkasiisan guututti dhabamsiisuu danda'uudha qabna jechuudha naannoo hunda keessaa dhabamsiisuudha qabna dabballoonni kanaa kun keessattuu nu biratti heddummaata Harargee fi Arsii tana keessa heddummaatan
warreen akkanatti wahii nyaatanii akkanuma jijjiraachuu beekan kuni warreen nama kannanii usanii tattaa'uu beekan kuni Arsii fi Harargee keessa jiran qoree madhoqqee keessaa tanii mul'anne gartanii ifi Jimmaa tana keessa jiran kan akka Muktaar Khadiirii fi kana jechuudha. Kan hoggaaniin jiru ijoollee teenya tajimmaa an dhugaa jirtuun isinitti hima. Tu waa takkallee waliin dho'isinu. Sii galaabi waa takkallee waliin dho'isinu. Muktaar Khadiir kanuma ilmaan Oromoodhaa 500 bikka takkatti guyyaa tokkotti waraanni mootummaadhaa fixee ol ka'ee galatoonfate makalaakaa jechuudha. Nama akkasiisan jechuudha Muktaar Khadiir. Arra garuu maqaan kabiroo kannamee fi imbaasii keessa hojjechaa jira jechuudha Muktaar. Asii galaami kanaaf nuti Jimma akka Jimmaatitti Oromoo tuqamuu hin qabdu warri jettanii yaadan Walloo cinaa dhaabbadhuu isin jedhan mallee Jimma keessa sabootan adda addaatii jira. Kasabaan Jimma hin tahinii jira. Loqoda Jimmaa haasa'u malee kan Oromoo hin tahin hedduudhaa jira. Sabootan hedduudhaa jira jechuudha keessa. Ammoo warreen nuti Oromoo dheettan Oromoo cinaa dhaabbadhaa Walloo cinaa dhaabbadhu. Walloo cinaa dhaabbadhu sin jenna. Dubbiin qoraan guurrattanii waboo barbaannaa waboo adabsinaa jettanii fiiguudhaa miti barsuun. Agartanii jirtan ayyaana waboo irratti dhiira dhaabbattee geerartu agartanii jirtan raastaa'u jaalmaaroo agartanii jirtan agartanii dhiirti lafa isin keessa dhaabbattee geerartu sagalee isiidhaa agartanii jirtan dhoo isaadhaan odoon ta'in public if gadhiisan jechuudha. Agartanii waboo jechuun akkasi. Waboon publikii ayyaana isaa kabajee akkasitti qalbii takkaan ni jirra jechaa jira jechuudha. Kanaaf nuti hooree nutis ni jirraa isiniif jirraa waa hundaanuu isin cinaadha jirraa jennee cinaa dhaabbachuu danda'uudha qabne jechuudha. Afaaniin waboo jechuudhaa miti beekii. Afaaniin waboo jechuudhaa miti. Suuraa qofa gadhiisuudhaa miti. Jaalmaaroo profaayila godhachuudhaa miti. Jaalmaaroo profaayila godhadhatti maniidhaa waliin deemuu danda'uudha qabda. Maniidhaa waliin deemuu danda'uudha qabda. Hattoowwan Arsiitii fi Harargeedhaa ifi Shawaa fi Jimmaa akka footoo Baqqaleetii fi Jawaar Mahaammaditti profaayil godhatanii tetteessanii dhodhokattanii teessan kanaa miti dubbiin. No tummaa danza jaadhatuni. Sigalee tun maaskii kaayatanii tattaa'uudhatti jirtan akka hin mul'anneef jechuudha. Sabbootota fakkaachuudhaaf. Tana ta'uu hin qabdu dubbiin. Dubbiin ta maaskii kaayatanii dhodhokatanii taa'ansanii miti. Dhiirtii ibidda dura dhaabbachuudhatti jirti. Dhiirti akka daabaatitti ibidda keessa dhaabbattee dhiiraan walloluudhatti jirti. Walloo fi wallagga harkaa jirtan. Waboo waan inni itti jiru harkaa jirtan. Miidiyaarra ta'anii qabsoo godhuudhatti jiraan noo sun qabsoodhaa miti. Yoo nama kee cinaa dhaabbachuu jirta ma jiraatte jechuudha. Yoo waboodhatti kophee bitte. Waboodhaaf yoo huccuu bitte. Waboodhaaf yoo nyaata bitte. Kana jechuudha. Waboo rasaasa isin hin gaafanne maas. Waboo wanni isaan feesisaa maateeriyaala qofa isaan feesisa jechuudha. Maaliif dhawaniiti hiikkachaa deeman. Ajjeesaniiti hiikkachaa deeman. Meeshaan fi achi keessa jirti jechuudha. Wanni silaa isaan barbaadan guutuun achi keessa jirti. Jaalmaaroon himee jira. Nuti Finfinneedhatti ol dhiyaachuudhaaf deemnaa. Kana booda qabsoon teenya gama Finfinneedhaatii. Kanaaf nuti hoo maal godhuu qabnaa dhagaammaan tana. Jaalmaaroo profaayila godhattee hin taa'ina. Hojiidhaan yoo bira hin jiraatin. Afaanii wallootiyyee jechaa hin oolin. Gadditee akka nama gaddeetitti gaafa walloon 10 fi 15 dhumte ijoolleen teenya ta walloodha jettee iyyite isaan sun baasuudhatti jiranii laalaan sun itti dhagayamte. Ati garuu kijibduu yookaan kijibaa waan taateef fakkeessuudhaafi sigadeemi akka nama waa hundaanuu walloo tana bira jiruutitti jetta malee
waa takkallee godhaa hin jirtu jechuudha. Si arkaa jirraa bara. Waa takkallee wanni isin baastan hin jiru bara. Waa takkallee wanni isin walloodhaaf gootan hin jiru. Walloon ifiisiitii wal cinaa dhaabbachuudhaatti jirti. Ifii isaaniitiin waan qabanii wal cinaa dhaabbachuudhaatti jira walloon. Ifii isaaniitiin sagalee walii ta'uudhaatti jiran. Miidiyaan isaanii haa xiqqaatu haa guddatu walloon akka walloodhaatitti ifii isaaniitiif wal biraa dhaabbachuu jiran jechuudha. Ani walloodhaaf miti kan hin dubbachuu jiru dantaatiyyaaf hin dubbachuudhaatti jira. Dantaatiyyaaf. Anis isaanirraa tokko jechuudha. Anis Oromoodha. Ammoo wanni achirraa as deemu sun gama kiyya kan akkan dhufneef jechuudha. Gartanii? Namu waan danda'uun walloo cinaa dhaabbachaa sagalee walloodhaa tahuu sagalee mataa keetiif tahuu sigalee dhiirti walloo achi darbitee gaafa walloo san waa hunda gootee gama keessan kana dhufuudhaaf waa takkallee wanni isaan dhibaan jiru duraanuu gabsinaachuu isin hin jaani bara. Isinitti himanii jiran akka isin gabsii taatan akka isin hashara taatan isinitti himanii jiran. Hashara jechuun ni beeytan gaa eenyuu fi namni Oromoo tana keessaa hidhannoo hin qabne ni beeytanii Harargeedhaa fi Arsiidhaa fi Shawaa fi Jimma kanneen gabsinaachuu hasharoota kanneen nun dhibanii juuntuma qofa achi haa darbinuu jaan. Garuu hasharootuma kanaa'u rabbiin baasuudhaaf rabbiin hasharootuma kanaa'u dandamachiisuudhaaf Suudaan itti kaase. Deebi'eeti Masri itti kaase. Hasharoonni kun amma hirriiba irraa hin kaane mallee. Hirriiba irraa hin kaane. Hasharoonni silaa gaafa silaa Suudaan dhuftee Amaara fuula dura dhaabbatte. Gaafa silaa Suudaan dhuftee daangaa nafxanyaa kana hunda dabartee bikka adda addaa kana silaa qaqqabatte Harargeen akka Harargeetti haatee hidhachuu danda'u qabdii turte. Arsiin akka Arsiidhaatitti haatee hidhachuu danda'u qabdii ture. Shawaan akka Shawaatitti haatee hidhachuu danda'u qabdii ture. Jimma akka Jimmaatitti haatee hidhachuu danda'u qabdii ture. Garuu wanni isaan beekan firii Jawaar Mohaammed, firii Baqqalaa Garbaa, firii Adaanech Abeebee, firii kana beekan jechuudha. Suuraa Adaanech Abeebee gad deebisuu odoon ta'in eegsiirra kaayuu odoon ta'in waan dandeessuun hojjedhuuti walloo fi wallagga cinaa yookaan waboo cinaa dhaabbadhu siin jenna. Sigalee. Maaliif jennaan afaan isin beeytaniin isinitti himna. Maaliif yoo waboon tun wallaggaa jettaniis wallagga cinaa dhaabbadha. Akka isin beeytanittiin isinitti himuudha jira. Maaliif Arsii fi Harargee waa takkallee hin qabdanii Shawaa fi Jimma waa takkallee hin qabdaniiti dhiira hidhatte bira dhaabbadhu. Dhiira hidhatte bira dhaabbadhu. Dhiira diina isinirraa deebisu jirtu cinaa dhaabbadha. Isaan kanaatiitu Jooharii fi hidhamtoota mana hidhaa keessa jiraatillee baasuudhaa ta'a waan ta'eef. Isin naxalaa waan taataniif naxalaan tun afaaniin iyyuu malee faayidaa takkallee hin qabdan. Booyuu malee faayidaa takkallee hin qabdan. Shawaan silaamma hidhannoo qabaatte gaafa Hacaaluu Hundeessaadha ajjeesan san tarkaanfii nafxanyaarra fudhatti turte. Garuu kashlabboota Shawaayyeen. Warra qoraaniin fiigu Shawaayyeen. Warra wallee baasuudhaaf bara artistoota isaanii kana nagartanii. Hacaaluu namni san fakkaatu sun irraa du'ee artistoonni isaanii tokko tokkumaatiitu suuraa takka gadhiisee jeesii ta'a. Suuraa takka gadhiisee jeesii ta'a. Maastazaazinyaadhaa miti sun artistoota akkasiisan likkii itti himaa. Shawaa wanni taate ka'iti hidhadhu. Suuraa artistoota keessanii san ka isini gadhiisan san laaltanii caalinjeera. Artistiin Hacaaluu Hundeessaati achi hin jiru Shawaa keessa dhabamee jira. Hin jiru. Artistiin akkuma Oromoo guututtu Hacaaluu Hundeessaati achi hin jiru artistii wanni jaama. Hin jiru. Shawaan akka waan artistiin biraa lafatti hafeefi kolkoleen ganta keessaa kaatee hogga suuraa takka takka gadhiiste sabboonaa keenya maarree keenyeetti gabba hiitii hidhadhu. Akka Shawaadhaatitti gabbahi deemtee siidaa Hacaaluutiif sujuuda odoon ta'in deemtee siidaa Hacaaluutiin naannoo odoon ta'in akka Shawaatitti gabbaatti yoo hidhatte qofa
khadiina jala bahu dandeessu gabba haati hidhadha gabbe profaayila godhattee waya ceekoo silaaree jiraatteetti maalaa ceekoo yetta kijibduudhaati ni kijibdaniiti wanni shawaati hundinuu kijibduudha amaara lakkaayiti amaarota hin kijibina xabee amaaraa qabdaniiti akka amaaraa suuraa kaayataniituma deemtaniiti firraa baasi suuraa nama baasi firraa wanni ta'ee jira Hacaaluun du'ee jira lubbuutti afuufuu hin dandeessu nama du'e wannummaan atti suuraadhaan rakkistuuf hin jiru Hacaaluun akkanaa miti akkaataa inni itti qabsaa'e bara akkanaa miti bara Hacaaluu nama 24,000tu laalee nuti hoo akkamitti akka Hacaaluu kanatti hin laalamneedha bara hinaaffaadha bara Abiyyiin amma Hacaaluu nama 24,000tu isa laalee anis akkamittiin hin laalamneedha bara Jerooniin ani seenu akkamitti namni humni 2 fi 3 humni tokko yookaan namni 10 akkamiin na laalaa ani prime minister biyyaati ani nugusa biyyaati ana nugusticha biyyaa kan hin laalle akkamitti Hacaaluu mucaa xiqqaa namnummaan humni 24 taa'ee laalaa akkamitti Jawaar Mohammad kana namnummaan humni 40 laalaa Jawaar Mohammadee ani prime minister ana ka Jawaar Mohammad Ameerika irraa harka qabee galchee Jawaar Mohammadiitu to harka qabee siitiitu Jawaar Mohammad harka qabee galche moo Jawaariitu achira na kaayee jeemee abichu dura atiin kun roobota atiin kun viivuu nama lubbuu hin qabne atiin kun viivuu mooyyeedha atii viivuu nama buna qicaa ture naatiitu Jawaar bilisoomsee Oromoodhaas bilisoomsee Jawaaris Ameerika irraa harka qabee galchee yoo kan jettu taate tasaastaal nombileene kajibdee jirtaan sinja hinaafteetuma hiite gurbaa waa takka illee harkaa hin qabne gurbaa waraana harkaa hin qabne gurbaa akka jaalmaaroo kanatti illee waa takka illee hin qopheeffatin jechuu silaa irraan tana Jawaar biyya keessatti waa qopheeffate akka jaalmaaroo kanatti waa qopheeffate tiiticha isarra jiru kaasuu hin dandeessu kam tiiticha isarra jiru akkanatti tuquu hin dandeessu asii galee kanaaf akka inni harkarraa waa takka illee hin qabne gartee hiite jechuudha kuni aadaa listiroodhaati aadaa nama buna namaa qicuudhaati ati buna qicuu malee waa takka illee hin beektu jechuudha ati Isaayyaas buna qicuudha beekta garuu sila Jawaar Mohammad kana if jala ooftee sila isaa waliin waan adda addaa hojjechuu dandeessa ture garree jira gaate akka nafxanyaa taatee si garree jira amaara akka taatee si garree jira sabboonaa nafxanyaa akka taatee si garree jira gaafa walloon tuqamtu hin dubbattu gaafa nafxanyaan tuqamte immoo ni iyyita jechuudha nafxanyaa mohoon bazzii innaawu qaallan Oromoon teenya bar isiniif hin galtu bara namichi reefki kuni warreen biltsiginnaadha namichi kuni gaafa Oromoon waa taate hin dubbatu gaafa Amaarotii waa taate maaliif iyyaa isinoo akkamitti gurri keessan kun hin dhageenyedha ijji teessan ballaan tun akkamitti nagarreedha moo isinii kun Amaarasa Amaara Harargee fi Arsii fi Shawaa tana keessa jiru moo Jimmaa tana keessa jiru isinummaan kun bar hin beekamtanii bara amma keessattuu shamarran teenya takka warreen boochufaadhaa jira hogga waan akkanaa kana dubbannu akka abbichuu kun akka irraa hin tuqamne tafeetuu jira warreen biltsiginnaadhaa kanaa hin baanaa bara warreen biltsiginnaa kana ta'ee warreen dubbiin galteefis ni jira amma ka fakkeenya kan akka nageessoo oddoo duubeedhaa nama waa beeku baratee jiraasi waa hundallee arkee jiraasi irraa dhaabbatee jira jechuudha namni barate sindibu bar namni barate sindibu garuu namni hin baratin kun rakkoodha qaba itti himtu sanumanni namni hin baratin
bikkuma fedhee taanaan si walii galuu hin danda'u namni hin baratin namni guyyaa tokko akka tasaa qalamni keeshee hin seenin namni biyyatti aliif hin ja'in biyya guddatte tana dhufu aliif ja'u waa takka ijoollummaadhaan namni baratin hin baanaa bara sigale ama irra guddaan nama kabiyyatti hin baratin faadhaatiitu biyya gurguddoo tan hogga dhufe Ameerikaa fi Awurooppaa fi kana hogga dhufe gurguddummaan kun ABCD jee barata alif jechuudha gaa gurguddummaan kun laa wali qabanii faranjiin way sabataa beeytiire yookaan kaan maaleenii siifin kan namoo ittiin bara dhugaa jirtu san ittiin bara warreen nuti biyyatti bikkatti teenyee nyaachisnu bikkatti teenyee nyaataa fi kana kanatti wanni goonu asitti yoo fiiganii mana barumsaa deeman malee maaleenii nuufin kan namuu ni beekan deemanii baratan jechuudha fitan dhaangaa እና ይግባችሁ እያልኩኝ ስናገር አንዳችሁ የምትሰሙ ጆሮ የላችሁ አንድ ጆሮ የላችሁ ምን እንደተፈጠረ ታውቃላችሁ አጣዬ ላይ ልዩ ኃይሉ መሳሪያ አልቆበት እየሞተ ነው ያለው ይፈዳ መከላከያ አንቺንም ከአቅሜ በላይ ነው ብሎ ተመልሷል አቦ ገለቶሚ ወሎትያ ገለቶሚ ጉረኑቲ ጎቴ በር መቃኑቲ ጎቴ ያ ወሎ wallahi maqaanutti goote galatooma bar diinarraa afaan isaaniitirraa waan akkanaa kana dhaga'uun bar waan guddoo bartuun gammachuudha bar yaa kai ti maal taatan dhugaa rabbi yoo walloo matumaanu yoo dhabamte inumaatu mataadha yoo dhabamte garagarteemi kana boodaan nan qocca'u inumaatu yoo guututti cabxee yoo isaan jalatti illee galte wallahi nan qocca'u maaliif ni beetanii akka walloon cabxu kan godhe Harargee fi Arsiidhaa fi Jimmaa fi Shawaa ta'uu ni beena jechuudha ni beena maaliif ummanni kun cinaa dhaabbachaa hin jiran hidhachaatiis hin jiran gufuu warri itti ta'e isii tana malee isaan kana malee walloo akka wallootitti mataasiittiin falmachuudhatti jirti isaan kana hunda iyyisiisuudhatti jirti hunoo miidiyaan barni himaa bara hunoo ummanni barni dubbataa bara amaari bar waa dhooyfachuu kana hin beeku bara akka keenyaatii miti ummanni ni bara gartani ummanni sabrii hin qabu gartani mi hunoo laala makkalaakiyaan fiigee baafatee hidhannoo hunda facaasee kutee tiyyaan nabaasee chaati kutee ammoo duraan akkam jaan kutee waa amaaraa koo andee katanassaa koo michiloo soo koo illam amaaraa koo altanassaa jechaa turan duraan gartani amma garuu aktiivistoota isaanii hundaatiitu bobooyuudhatti jira jechuudha kanaaf walloon mataa ol nu qabachiistee jirtaati mataan keessi haa bulu ዴፓ ባለስልጣኖች ስልካቸውን አጥተው ጠፍተዋል አንዳቸው ስልክ አይመልሱ itti bilbilee jira jechuudha መከላከያው ልዩ ኃይሉ ቢደውል ሚሊሻው ቢደውል መሳሪያ ጥይት አለቀብን ሚሊሻ ስልካቸውን አጥፍተው አመራሮቹ በሙሉ የሉም ህዝባችንን እያስጨፈጨፉት makkalaakiyaan rasaasni nurraa dhume qawwee waa takkallee hin qabnu meeshaa nu barbaachisaa kajaanii hogganoota isaaniitti bilbilan itti aanaa isaaniitti bilbilan telefoona irra dhaamsanii baafatanii jiranii kutanii jiranii naannoo isaan gadhiisanii jiranii eessa dhufanni beetanii finfinneedha dhufan naannoo amaaraa keessaa baafataniiti finfinnee dhufan jechuudha maali booda maal jaaniin lasiraa koon itti xarraa ነው ለስብሰባ ኮን የተጠራ ነው ጦርነት መካሄዱንም አልሰማንም አልተነገረንም ጃን ሎሊ ከደሙ ኢምቤኑ ኑቲሞ ስብሰባ ዳፍ ዱፍነ ፍንፍኔ ዳ ጃን የቹ ከጅባል ዱቢነሞ ዱጋ ጅርቱ ዱበቻ ጀረ የቹ ደላላ መከላከያ አቅም የለኝ ብሎ ተመልሷል በርቀት ነው በክላሽ አይደለም ቪዲዮዎች በየቦታው እየመጡላችሁ ነው እውነት ነው እነሱ ቪዲዮዎች ነው አንዱ ከበር ይሰጣል የመሳሪያ በመድረየስ ተኩሳል ያኛው ያነጣጠረ ከርቀት ይመታል የጥይት ድምጽ እያሰሙ ሰው እንዲንቀሳቀስ በመነጽር ነው የሚገሏቸው ተው ተሰብሰቡ ህዝባችንን እናጠንክር እያልን ስለምን አልሰማ ብላችሁ በየቦታው
በየተሳለቅ በየሻይ ቤትና ሬስቶራንት አያችሁ። ይሄ ነው መጨረሻው። ኢትዮጵያ እያላችሁ ኢትዮጵያን አጠፋችኋት። እንኳን ደስ አላችሁ። እንኳን አብሮ ደስ አለን። ኢትዮጵያ በመጥፋቷ የኦነግ ኃይል አሁን እንዳሸናፊ ሆኖ የኦነግ ኃይል ይገባልሃል። ከዛ እንዴት እንደምታወጣው አይሃለሁ። ኦነግ ሽንታም ነው። እያየህ እኮ ነው። ሽንታምነት እኮ ከታጠቀው አንጻር ነው። ዱጋን ጅርቱ ከነ jechuudha. Isaan komentii qofaan Ooneg shantaamnoo jechuu beekan. Ooneg fasaamnoo jechuu beekan. Kuni aadaa nafxanyaati. Irra guddaa namni keenya komentiidhaan xiqqishoo gartanii qalbiin tun isin cabti. No. Akkanaa jettanii qalbiin isin hin cabin. Akkanaa jettanii. Annumaatu hoggooggaa Jawaar Mohaammed kana niin galatoonfadha. Maaliif laalame opiidiyoon keessattuu qaamni bilisiginnaadhaa taayyees haa ta'u waan fedhees haa ta'u waan fedha yerootti barreessan deebisaan deebisuuf itti uffate jechuudha. Maaliif uummanni kun harree akka isaan ta'an beeka jechuudha. Akka isaan faayidaa hin qabne waan beekuuf deebisaa hin deebisuuf jechuudha. Gartanii amma kanneenoo hogganni haasoo Ooneg shantaamnoo jaaniiti jalaatti wal barreessan laa itti kofle ሲገለ እዚህ የሞትክ እንዴት ኦነግ shantaamnoo ትላለህ የቹ ሳቲ ወር ስላ ሄደቴ ወር ስላ ሞቱማን ሄደቺሴ ወር ስላ ናኖን አማራ ሄደቺስቴ ተን አብይን ሄደቺሴ ሜሻ ሂከቴ ነቢ ነባስ የቻ ቪጉደት ይራ ኦነጎኒ አቺ ከይሰ ሴነኒ ኢሲን ኡንፈቹዳፍ ዴመኒ Onagin baanan sun hin jirtu ijoolluma teenya xixiqqishoo walloota naa bar. Bar ijoolluma gaggabaabduu ijoolluma qaqalloota naa bar. Ijoolluma tanaatiitu fincaan irra yaasuudhatti jira. Gartanii walloon sanuu wanni itti si gammachiisun beeytanii namni lama qofa taatee dhaabbatti bar. Namni lama qofa taatee mul'atti malee akka isaanii kana gir jetteen deemtu. Wanni isaan itti si gammachiisan. Gartanii bikka kana jechuudha. Yeroo walaalaan ammaas amma viidiyoon achirraa isaan gadhiisanii fi kana kanaan takka takka niin arka. Kilaash isaanii gad deebisan akka Somaaleedhaatitti. Akkana gad deebisaniiti gad dheereessanii wanni jaan malee akkana godhanii hin dhaabbatan walloon. Akkana godhanii hin deeman walloon. Kilaash hogga deemaniin gad deebisan jechuudha. Maaliifi yoo amma fakkeenya yoo rasaasaa yoo amma toksiin kan eegalamu ta'e ifirraa gabbuusee harkatti deeffatee wanni hin jiru. Maaliif laafaan akkami kan akkanatti ol jeesan qabateetuma ejjataa qabatee ol kaafate jechuudha. Kalaas. Gartanii bikka sani. Kanaaf bifa kanaan deeman jechuudha. Nam lama qofaan deeman ammas harkachuu hin dandeenye. warreen numaatu viidiyoo san baase warreen bilisiginnaadhaati. Warreen sila abbichuu faa faarsu kana. Warreen Oromoo tahanii abbichuu jechaatuma deemu kana gartanii kan galatan qabne kana. Isaan kana jechuudha. Oromoon qulqulluun hin baastu viidiyoo akkasiisan. Akkana jettaniiti illee hin baasina wuli. Dhageeffadha atti deebina. Adin ሰው ሽንታም ስትለው አንተ ምን ይዛል? በስልክ በየቦታ መሳደብ ይቻላል፣ ግን ጠንክረ መውጣት አልቻልክም። ህዝባችን ሚኒሻው ጥይት አልቆበት እየሞተ ነው ያለው። ያ ዱጋሳቲ ሲገለ nama tokko bilbilaa fi kana kanaan arrabsuu dandeessa. Afaanin waan adda addaa godhuu dandeessa. Garuu maal gooteeti maal hidhatteeti hogga jedhu deebisaan tuni naftanyaa qofaaf odoo hin ta'in Harargee fi Arsii Shawaa fi Jimma laallattii uumaatu. Gartanii isin warra afaanin iyyu, isin warra afaanin bookkisu, isin kana laallattii uumaatu. Isaan amma inni maal jee min izaal maaliif tana jeeni beetaa deebisaan inni isaan kanaaf deebise isaan jala kana taanii Ooneg shantaamnoo jaanii bara. Oonegin achi keessa hin jiru yaa jamaa. Oonegin
dhaabni keenya dhaabni adda bilisummaa Oromoodha hin jiru achi keessa joolluma teenya tana jechuudha. Asirratti warreen Firii Jawaar Mohaammed Firii Baqqalaa Garbaa jettu warreen arrabaa fi kana kanaaf fiidan warreen qotte duudaan isin baana isiniifis deebisaadha taate jechuudha. Isin warreen faayidaa takka illee hin qabne warreen hidhannoodhaan waliin beeyne warreen arrabaa fi kana kanaaf fiidan hedduudhaa jira. Amma gaatiqqishoo gaasoomanaa fi kana kanaa jira gaatiqqishoo gartanii mi taanis fooxaa uffattee taanis wanni taate akkasii deemti malee hudhamtee gaataa yaa'uu jirta. Sigalee numaatu akka ijoollee teenya shamarran jimmaatii fi kana kana gaati hoggaa biyyii fi kana kana tuqan arrabaa fi kana kanaan hin fiidaniisi. Gartanii mi bikka sanitti nageessin. Ammoo hidhadhaadhaa mattaa xaqaallabba. Sigalee afaaniin Firii Jawaar Mohaammed jechuun faayidaa takka hin qabu. Hidhattee akka dhiiraatitti akka dhiira walloo tanatti yoo dhiira boboochisteedha. Maaliif booya kun? Dheengadda maal jechaa ture? Gaafa Ameerikaa jiru maal jechaa ture? Amaaraa masaariyaa walwul jechaan ture. Nafxanyaa የተባልከው masaariyaa walwul jechaa ture. Nafxanyaa waan jaamuu kana gana maqaa kun irraa jijjiiramuudha qaba. Nafxanyaan gana walloodhaaf kennamuudha qaba. Maqaan kun walloodhaan malee. Nafxanyaadhaan hin malle. Amaarotaan hin malle. Nafxanyaa jechuun maqaa bareedaadha. Nama hidhate jechuudha. Warreen hidhatan jechuudha. Nafxanyaan walloodhaaf kennamuudha qaba. Isaan maggaanyaa jennaan maggaanyaa. Maggaanyota jennaan malee nafxanyaan walloo ta'uudha qabdi. Walloodhaaf kennamuudha qabdi. Akkana jettanii namootaan Oromoo hundi keessanuu nafxanyaa maqaan kun maqaa nama aarsuu miti. Naft nama hidhate jechuu bara. Gartanii nama hidhate jechuu hidhannoo jaama kun. Gartanii mi kanaaf isaan maggaanyota. Dhiirti walloodhaa akkanatti boochiste jechuu dhiira dheengadda Jawaar Mohaammed ajjeesu malee jechaa ture bara inni kun. Fokkoruu ture bara. Ameerikaa irraa dhufeeti. Amaaraaf wayiin goggodheechaa ture bara. Ammoo telefoona hunda bilbilaniiti dhabarree hogganoota isaanii. Hidhaban walloo nam lamaatiitu makkalaakkayaa fi liyyuu haayilii hunda ari'ee jechuudha. Walloo nam lama qofa. Heddumminaa miti wanni beeksisaa hidhannoo akkaataatti hidhatan akkaataatti lolan feesisti jechuudha. Huccuu uffachuudhaa miti barammaas. Huccuu waraanaa uffatteef ati waraana wanni ta'uu hin dandeessu. Huccuu miti hawaasirraa dhoorkummaas. Tana qabaachuudhammaas tana. Onnee qabaachuudha. Onneen teessuun ammoo tan ani hutullee nama biraatiitu na duuba jira kan akka kiyyaa ka'eettu ta'uudha qaba jechuudha. Lafa teetiif, lafee teetiif, ummata keetiif yoo wareegamte khalaasumaati miti. Kanaaf jenna nuti Oromootan naannoo tanaatuun gartanii warreen hidhannoo hin qabne kuni warreen hidhannoo dhiyeessu kuni nuti gurdi labaashochiin kuni naxalaa labaashochiin akka nafxanyootaa kuni nuti hidhanchuu danda'uudha qabna. Yommoo hin hidhannu jennee walloo fi waboo cinaa dhaabbachuudha qabnaadha. Gartanii tana godhaa ummata keenya kana cinaa nuu dhaabbadhaa. Akka walloon nafxanyaa boochiste kanatti isinis waan ganda keessanii baasuu danda'uudha qabdan. Arsii Baarargeen naannoo ta'e keessaa eegale. Clean up godhi dura. Naannoo ta'e keessaa nafxanyaa waan ta'e maggaanyaa waan ta'e clean up godhi. Guutu qulqulleessi baasiif keessaa. Ganda keessa teessee ummataatiitu nujjeese amaaraatiitu nujjeese jettee wanni viidiyoodhaa maali suuraadhaa fi kana ol darbituuf hin jiru. Siitiitiif ajjeese. Si arrabooda gana nama Harargee keessatti du'u. Nama Jimma keessatti du'u. Nama Arsii keessatti du'u. Shawaa keessatti du'u nutti ol hin baasina. Kolkolii akkasiitiif rifatina gana. Kolkolii akkasiitiif rifatina maaliif OMN irratti ol baasuudhaa deeman. Akka OMN tanarraa haasoo fedhan. OMN gana waboo fi walloo irraa haasoo danda'uudha qabda.
nuti ummata hidhannoodhaan waliin beeknerra akka nuuf hin haasofne ganaa nuti hin feenu tan hin barbaannu ummata hidhannoodhaan wal beeku ummata diina firaa dhorku gartanii ummata yoo isinilleen irraa haasoytan isinirraa tolu gartanii ni haasawni gaafa waa'ee walloodhaa haasoytan OMN hedduu isinirraa tola garuu gaafa kashlabboota keenya kanarraa haasoytan faayida takka illee hin qabdan ummata afaaniin iyyuu afaaniin firii Jawaar Mohammad jedhu waa takka illee faayidaan hin jirtu jechuudha warri achirraa amma maarree joohuni warra miidiyaa isaanii irratti kana teeraa uffatee OMN irra gaafa dhufu hootaa fi kana uffatee fiigu jechuudha kuni qabsoodhaa mitii bara Arsii fi Harargeen fittii bitana amma isin aktivistoonni keessan irra guddaan isaanii miidiyaa isaaniitti irratti akka kiyya kanatti ta'anii haasawan gaafa OMN irra dhufan isaanitti nabi wallahi warra harfii takka maqaa isaaniitu barreessuun beene ummata akka hangaasaati we know them takkittiin isi hangaasaa irra hin jirtu afaaniin iyyuu odoon ta'in batakbaarno bakka anyaamun falligo isaanummaan sunu achirra ol bahanii waan Oromoon feesisaatirraa dubbachuu danda'uudha qaban waan Oromoo feesisaa waan Oromoo kakaasaatiirraa dubbachuu danda'uudha qaban jechuudha akkaataa silaa Oromoo walloo cinaa dhaabbachuu qabu akkaataa silaa Oromoo waboo cinaa dhaabbachuu qabu irratti haasa'uu danda'uudha qaban jechuudha standardii OMN ta'eenaa miidiyaan kun akkana no maraataa hunda fidaati yaada isaa dhiyeeffatu anama yooniin achirra dhiyaadhe akka mara nama tokkootitti Oromoo hidhadhu Usmaaniin jaan sabaataan na biran hin jiru na biraan sabaataan akka silaa uummanni machirra dhaabbatee lakki yoo kana jaan OMN irraa hiwanniin akkanaa kun ta'a no anniin afeerame akkaan afeerametti yaada mataa kiyyaa kaniin qabuu jira yaadni kiyya kana akka yaadni nama tokkootitti kanaan qabaa jee san hoggaaniin dheeffadhe OMN yaada kiyya san ummataaf dabarsuu qaba jechuudha waan ummata kakaasaa waan ta'eef ummanni isaa kanaa ta'ee jee fillata jechuudha keessan kun ammoo waan isin haasoytan waan namuu fooxaa bitatee maharrabii bitatee imimmaan qofa taa'eef irraa haqu jechuudha kan namni isaa asiidu kana wanni isin haasoytan wanni OMN haasa'u warreen tokko warreen achirra dhufanii fi kun wanni isin haasoytan Oromoon duutee jirti akkaataatti fooxaa yookaan maharrabii bitattanii sooftii bitattanii imimmaanii fi kana ofirraa ittiin haixan waan akkanaa kana dabarsuudhaatti jirtan kana isin ummata qaraasisaa jirtan malee akkaataatti Oromoon itti hidhattu akkaataatti Oromoon diina ofirraa dhorkitu dabarsaa hin jirtan dhugaan jirtu tanaatiif itti miti dhugaa jirtu san fudhadhu sigalee ammoo odoo hin hidhanne odoo walloo cinaa hin dhaabbanne afaaniin firii Jawaar Mohammad jechuun faayidaa takka hin qabdu waa takka illee faayidaa siif hin qabu sigalee akka walloo tanatti seenaa hojjedhuutii kuti akka wallootitti jechuudha የአማራ ልዩ ኃይል ጥይት አልቆበት እየሞተ ነው ያለው አዴፓ አመራሮች በሙሉ ስልካቸውን አጥፍተው ጠፍተዋል ምክንያቱም አሁን እየተደረገ ያለው የሚያስቸግረን ትምክተኛው አማራ ነው አማራን አሸንፈን መግባት አለብን ስለዚህ አሻጥር ስሩልን እኛ በውሸት ፕሮፓጋንዳ ሁሉንም ረፍርፈን እንገባለን ጀግና እንባላለን አማራ ይንበረከካል ይሄ ነው እየተሰራበ ያለው ቁጭ ብለህ ቂጥ ልሳለህ ያብይን ቂጥ ነው የምትልሰው ቁጭ ብለህ አብይ ስራውን እየሰራ ነው ነግሬያቸዋለሁ የዛሬ ሁለት አሬ መከላከያ akkas jechuudha dhugaan jirtu tana harkaatiitu harka deebisaa miire dheengadda dhaadachuu turanii arra dhiirti teenya tawalloo boochisudhatti jirti jechuudha warreen dheengadda abbichuu ko jechaa ture arrammoo garagalanii jiran gartanii wallootiyya mataan keessi haa bulboo nuu jiraadhu sigalee walloon reefki keessanuu kabajaa qaba sigalee lafti teessan sun lafa kabajaa qabdu sigalee
inumaatu silaa isiniin kun oromiyaa tana keessa silaa babal'attanii dawaa nuu qabdanii bara dhugatti dawaadha qabdan maaliif akkaataa silaatti oromoon tunillee hidhattu ni barsiistan ummata keenya kana tuni hidhannoo dhiiraatii miti gurdii tana firraa baasii jettaniitu malaal harargeedhattii simaa arsiidhattii simaa mancaa kana firraa lafa kaayii yeroon tabancaadhaan deemanii miti qoraan baa deemtu kanaas firraa kaayii waraanni firraa deemtu kunis tan deemanii miti jettee arsiidhattii simte gartee dhugaa jirtu itti himtanii wanni gootan jechuun ummata kana isaanii warri waan akkanaatiin deemu sinii gala eeboodhaa fi mancaa deddeemtanii kana wanni keessa naqa okay ol kaayaati hidhannoo akka walloodhaatitti hidhadhaa nuti manca qabnaa nuti eeboo qabnaa jettan hogga balaan isinitti dhalatte hogga namni daaraa isin godhe mancaadhaa fi balaa qalaa ol baastan jechuudha harargeen gaafa aarte mancaa siitii maarree taate no hin jiru wanni akkasii hin jiru kijiba akkanaa nurraa dhiisa arsiin gaafa wanni taate eeboosiiti wanni gooti no hin jiru nuti kabeeynu akka dhiira wallootitti as bahuu keessan qofa akka dhiira wallootitti nu garsiisuu qofa afaaniin dhaadattanii dhaadachuu baattanii waa takka bu'aan qabdan isin waa takka akka dhiira wallootitti gabbahuu qofa akka jaalmaaroo kanatti dhiira geeraru as baasuu danda'uudha qabdan jechuudha gartanii jaalmaaroo cinaa dhaabbadha dhiira jechuun saniiti dhiira hidhannoo malee qabsoo karaa nagayaatitti amanne jechuudha qabsoon karaa nagayaa hin jirtu hidhannoodhaan alatti diina hidhatee taa'u waliin qabsoo karaa nagayaatiin godha jechuun waan hin taaneedha sigalee wannummaan itti hayyootan keenya galaafate qabsoo karaa nagayaati qabsoon karaa nagayaa hayyootan keenya nurraa galaafattee jirti jechuudha kanaaf isaan san dandamachiisuudhaaf isaan san mana hidhaatii baasuudhaaf walloo fi woboo cinaa dhaabbattu maal qabare afaaniinuu lakkaa bilaashittuu gaa'eyyiteetu firii Jawaar Mohaammed lakkaa jechaa jirra firii Baqqalee Garbaa jechaa jirra firii Hamzaa Booranaa jechaa jirra warreen silaa ustaaza ibiin ja'uu lakkaa isaan saniif sagalee ta'an jiranii takkittiin isiin taane Ahmaddiin Jabal takkittiin isii walloodhaaf sagaleen taane gartanii Ahmaddiin Jabal amma walloodhaaf sagalee hin taane islaama inni ustaaza mookam hanga raayyaa abbaa mancaa laalateef kana takkaa Ahmaddiin Jabal waa takka illee hin jenne waa'ee walloodha ammoo oromoodhaare gaa ustaazaa miire manaalbaat isiniif ta'uu ni mala an ustaaza kaniin ja'uun nama obboleeyyan kiyya cinaa naa dhaabbate nama walloo cinaa dhaabbate nama walloodhaaf sagalee ta'e ustaaza ka jennuun gartanii gaafata isaa itti dhufte gaafa isatti dhufan jeequte jechuudha gartanii haada Ahmaddiin Jabal haada ibnu Jabal اسمه أحمد وأبوه الجبل قرتني والله دافسلا سجلي توك أبتوري وبليان كنيا خولو جنا هذا بنو أروموتي يا يشوك أبتوري قرو لك هوجلالو بنينسي أفان نهاسو أفان بروتي نايم بوارتشن بمر مسا أفان جانسن قرتني مي يا أفان خانيتشو مي بيتني مي إني نو ببريسو ترى أفان إزازني أفان أورمو نمني هاسون دونو أورمو دن نتفكاچا ترى سوري جنة جرا مالف خافان أورمو دا هاسون دونو أورمو تنابر أورمو دابر أهي چراخي بر ونمان اتسوب نيتو تنابر gana kaafaan oromoo haasee hundinuu oromoo dheettee fittas hin dhiyeessin rakkoon teenya tana kan nu nyaateedhi akka namichi jaartii isaa fuudhee ol fuudhee jannatattiin si darbaatii
Ansi boodaan dhufaa jee jaartii fuudhee mirqaanaa waliin ganda ollaatitti darbee jechuudha. Manmasaa keessa dhaabbatee mirqaanaa waliin jaartii ol fuudhee faaxee gidaara namaatii keessa buusee jechuudha. Dim ganda taa'ee hafuura fudhatee waa nyaachuu jiru keessa buusee jechuudha. Shorbaa jidduu. Deem gaafa haxeetii yaanii si boodaan dhufaatii ati na dura deem jeen artanii akkasii jechuun dubbiin teenya sun. Kanaaf ustaazonni keenya sheekotiin teenya walloodhaaf sagalee nuu tahaa gargaarsi akka isaan irraan dhaabbanne namu akka isaan kana cinaa dhaabbatu isin gaafanne jechuudha. Akkasii jara keenya sa'aan teenyaas hottee jirti guyyaan boruu guyyaa hojiitii hammaalli turuu hin qabu yeroodhaan rafuu qaba. Gartanii nurra hin laalinaa nuti hogga dubbannus ifaan ifatti waan jiraatii isiniin jenna. Oromoon arsiidhaa maal isiin qabdi rakkoo isii harargee rakkoo isii dhugaatti isinitti himna. Hogga miidiyaa irra baatan nuti kana no hin feenu nuti. Kanaan deemi. Kanaan garteemii faaruu hin feenu nuti. Hin feenu. Nuti yeroo gartanii wal sossobanii miti. Yeroo kana ganta keessa deeman odoon ta'in yeroo maniidhaan walloo cinaa dhaabbattu. Yeroo afaaniin iyyitoo odoon ta'in walloo cinaa dhaabbachuu kee ifa nu garsiisuu qaba. Nuti Oromoon tokko ta'uu ni beena tokko ta'uudhaaf walloo cinaa maallaqaan dhaabbachuu walloo cinaa sagaleedhaan dhaabbachuu kana. Sagalee ijoollee walloodhaa firraa dubbachuu dandeessi. Laayivii seenuu dandeessi. Gartanii laayivii seenuu dandeessi. Nuti hoore cinaa dhaabbachuu danda'uudha qabne jechuun maallaqaan. Maallaqa qofa irraan tana kan nama feessu. Tana. Akkasii wanni akkana waa dhudhuguuf fedhiin tiyatuun jiidhuudha qabdi waan taateef beetanii. Hidhii yookaan jiisanii wanni isiitillee ni eegan jechuudha. Akkasiitii nageetti nu jiraadhaa fayyaa nuu tahaa wallootii abshir jee akkanatti naftu. Kanaaf rabbiitiitu isinii wajji jira. Haqa irratti kan isin falmachaa jirtanii inshaallah ni moonaan isin jaa ni moona. Yaadallee isin irraa hin fuudha jeetiin ture. Gama wanni dhaatitti hin kute sa'aallee hin kuttee jirti. Ammoo guyyaa biraa yoo rabbi je inshaallah isin irraa hin fuudha. Maaliif jennaan akkana jettanii narra laalina. Akkana jettanii narra hin laalina ilmaan Oromoodha. Gaafa yaada keenya baafanneeti achi booda gaa namarraa fuuna inneetiin wanni jee ture garuu alta saakkam sa'aanis kottee jirti silaama borufaa hiraftii fi kana faa gabaadhee dhugaa rabbii taa'eetiin takkaan namurraa yaada isaa fuudha jechuudha. Maaliif gaa namni kun kan adda addaatti jira kan yaada adda addaa qabuu jira yookaan kan dhufee natti hafuura baafatu faadhaa jira. Ati maaliif abiyyiin qeexaa ati maaliif akkana goota kajoo jira sanirraa isni fuuta. Hayyee fixadhu numa ettaan laal jalan deebitu maaliif fixadhu humaatii miti baafadhu ettaan afaan Oromoo teenuu hangasuma jechuun isaatu waan guddaadha. Ati maaliif abiyyiin qeexaa ati maaliif akkana gootaa jaa maaliif abiyyiin kun ka masgiida 33 jiisee quba hin qabu hin dhago gurri isaa sun gaafas kana kana jedhu kana abiyyiin masgiida 30 wayi jiisee abiyyiin nama Oromoo hunda mana hidhaa keessatti ol galchee abiyyiin nama keenya ajjeesuudhaatti jira yoo ta'e itti himte hin fudhatu. Hada maa yasma al-udhun bitaahu maa yasma musakkar makfuul المفتاح معلق ولكن هو ما بيشوف سيقولي يتكلم بس نما أكناتي يجور أمة أكنا خنا بعد تنوغيز جرا أتي مالي ببينا كنا قوتي زي جوارديا أبي زناش في إيسا هو زناش ما في إيسا خلاص isa yidhaaf dhiisa zinnaa ishii bartan huccuu aadaa Oromoodhaa uffattee huccuu aadaa Baalee bareedduu san uffattee asii Oromoo ficcisiisaa jirtu bar
huccuu aadaa Oromoo raafattee cal jettee asii Oromoo ficcisiisaa jirtu Zinnaash bara. Baaleettiitti san namitti funyaan muraadhaa sanii bara. Akkasiimi. Kanaaf nageetti gaa isiniin jenna. Ma'a salaama isiniin jenna. Amtuun isin arkini nageettiin ujiraadhaa. Haadha wassalaam.